Dura taa'aan paarlamaa Iraan maal jedha? Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Dura taa'aan paarlamaa Iraan Muhammad Baaqir Qaalibaaf murtii qabxii abbaa qabxii 14 qabdu san hanga bakka geessutti jaarsi ammaan tana addunyaa shoororkeessu kun dubbiin isaa fudhatama hin qabdu, akka mataa if hin dhukkubsine akka ummataas mataa hin dhukkubsine jechuun labsa dabarseefii jira. Qabxiin abbaa murtiin waliigalteen abbaa qabxii 14 qabdu tun qabxii 14 sanirraa tokkoffaan sadarkaa duraatti lolli guutuu dhaabbachuu qaba. Hoggaa lolli dhaabbachuu jennu Iiraanii fi warra Iiraan jala jiran cufarraa dhaabbachuu qaba. Yaman keessa jirti, Libaanos keessa jirti, hunda isaaniirraa. Takka. Qabxiin lamadaa Hormuz yookaan qarqara bishaan Hormuz tartiiba Iiraan lafa keesseen ganaallee hoogganamuu qaba jechuudha hanga lafti tun jirtu. Lama, sadeessaan ka'umsa guututti wanni hooggansa biyya tanaa ta'e jaarsa kanaa fi warri isa jala deemu hundinuu biyya jiddugala bahaa kaambii adda addaa taa Khaliijaa keessaa guututti fe'atanii bahuudha. Yoo bahuullee baatan moggaa Iiraan warri jiru warri duulaaf itti qophaa'e kun naannoo sanii ka'uudha. Qabxiin sadeessaadha tana. Qabxiin afreessaadha guyyaa 30 keessatti rakkinni jiru ka adda addaa guutuun tartiiba godhatee hiikkachuu qabaa jechuu irratti waliigalteen godhamaa jirti jechuudha. Qabxiin afreessaa tana. Ta shaneessaadha ammoo ta'jiilul malaffi nawawi waan jedhamu. Qabxiin shaneessaa waan nukuleera Iiraan akka sagantaan tun guututti booda aantu jechuudha. Isaan amma nukuleera fixaniitu jiranii garuu akka amma lafa kaayametti kana irraanfadhuu jechuun jiran. Yoo kana ka diddu taate qabxii 14 Paakistaanii wajjin isaan irra walii galan kana fudhachuu baatu taate jaarsi fi warri jaarsa jala yaa'us jechuudha. Kanaafuu akka gaaritti if qopheessaa, nuti if qopheessinee jirraa jechaa ni jirti Iraan. Hanga ammaatti kasaaraan jarri keessa galan jaarsa maraataa fi biyyi isaa biliyoon 25 irraa hanga biliyoon 50ti hanga ammaa seenu jira. San booda kaambii 16 ta biyyoota jiddugala bahaa keessa barbadeeffamte doolaara Ameerikaa biliyoon 100 olitti shalagama jechuudha. Deebisanii ijaaruun sanii ol fedha. Waan isaan amma dura kasaaranii wajjin jechuudha. Kanaafuu maal nu kenna kun? Namni muratee sadarkaa guddaa gayaa jechuudha. Namni tattaafatee bakka guddaa gaya. Kanaafuu gaggodhannee jiraachuurra ol godhannee jiraachuu wayyaa jetteeti Iiraan kana filatte. Sheeyni keenya rahmatullahi alayhi Sheekh Bakrii Sabaloo maal jee? Gameessi namaa jiruu sareen jiraatu madaafa dhabuus qawwee fudhatee utaalaa jee. Akkasi kun jarri gameessa ta'uu qabnaa jechuudha. Yoo nukuleera dhabnes madaafa Paalastii fudhannee utaallaa jechuun utaalanii jaarsi akka duniyaan itti golgoloytu godhan jechuudha. Kanaafuu jaarsi harka qullaa bahu ta'a kan akka gaaritti keessaa baha. Maaliif jennaan nama murate sadarkaa kennuufiin dirqama jechuudha. Maaliif jarri kun yaadni isaanii dheera hamileen isaanii. Kanaaf warri Arabaa maal jedha? Laxmul bigaal wa ahlaamul asaafiirii jedhan. Foon gaangee guddaa sanii fi hamilee biiccuu shimbirroon xiqqoon qabduu jechuudha. Garaagarummaa guddaa qabanii. Kanaafuu Iiraanii wajjin Rabbi haa ta'u jechaa jirra nuti. Iiraan nasriin tumsi ka isaaniiti. Insha Allahu ta'ala wa saya'lamu alladhiina zalamuu ayya munqalabin yanqalibuun. Wassalaamu alaykum wa.